dhaggeeffadhu haati baatee bira seenteeti tanni dhawaa ture bira ol seenteeti jabaadha ittiin. Haati baatee ni dhoyite bar wallahi haati baatee Yaa dhaan dirti bar Allah. qasaman billa haati baatee ni dhoyite wallahi. Irraa Haati baatee baatee ni dhoyite. Itti muddaa. Wallahi nan dhoyne dhiisani. Ani waan naan jechuudha wanni isin beeku qabdan. Aboo namicha hin Arraba nama arrabsaa ture tokkoffaan. ni haasofna jalli dhaggeeffadhu. Lala ina seena. Ani isin biraa ba'a. Saafi Ana amma taa'amata godhee haati baatee wallahi si caalaa nus saafi haati baatee. Dhagay saafi. Wallahi haati cafaateedha. bakka yoo maqaa isii kaasuu eddan isinirraa bu'ee bakka maqaa isii kaafu mun taa'uwan. Aboo haati baatee. An bakka maqaan isii Si caalaa nus saafi si caalaa jaalannaa jechuu keenya dhaggeeffadhu. Anamma lakki. Dhiisa bakka dhiisa. Si galee? Waan namni godhu qabu naa gooteerti. Waan feemasoonni namaa gootu mana ani bar tokkoffaa wanni isin hubachuu qabdan. Namoonni na abdachiisan namoonni an abdadhee yoo hafe isiin akka sanuu dhuftee gasti illee taaptaap goosiftee na birallee hoseentee afaan Ana amma booda. Galata qabdi bakka sanitti. Ana amma booda bakka maqaa haala beebii kaasa wallahi hin argamu. Jaalisa saafi dhage laal haati faatee laal dubartoota harargeetti irraa eegali hanga shawaan baatee wallagga buututti Itoophiyaan irratti nuti haadha faatee jaalanna. Maaliif dhugumaan jabdu siyaasa beekti. Dubartummaa bira kuttee siyaasaa beekti. Si galtee dubartummaa ni beekti. Miidiyaa fayyadamuun waladda siyaasaa beekti miciyyoon. Kanaaf isi jaalachuu ture. Viidiyoo xiyyeeta namni humni 60 laalee jira. Kan hin geessite irraa idiit godhee gallakkise. Galata qabdii jenneen. Ammoo kumaandii poostiin geemii keetira dhagaa bu'uuraa sii keessa. Nama meeqa maqaan himini nama hanga Afrikaa lakkaa gurba. Warra si kasaaree. Ani barsitti amma dhiisa. Waa'ee dhageeffadhu waan ani barbaadu suni hajaan tiyya sun ani gaafa duraa san rakkoo wayitiif qabadhe namoonni narraa hafan illee hin jirani haaluma teeknikaatiin mudatee tumaan gateetiin narraa hafatiin akka miidhamu barbaadaniiti miti nama tokkotti inaarre kanaaf ijoollee kennallee yoo ta'e ijoollee guyyaa naa qabanillee haa ta'u warra gartee itti madhillee haa ta'u hundi isaanii jibbaa kiyyaaf akka narraa hin hafin akka immoo gartee rakkoo teeknikaa gara garaatiif nama mudata nama aggaaxama hin beeytanii anillee yeroo calqabaatiif fuula namaa dura dhaabadhe kanaaf namni keenna ka tokko kanarraa hafe hin jiru haa ulfaatanii haa kabajamanii hawaasni keenna ka Dubaay haa ulfaatu haa kabajamu waan danda'an godhaa turanii namoonni immoo rakkoodhaaf namoonni haala teeknikaatiin narraa hafan jiru haala rakkoo mudateen. Baree biraazar saafi namni sirraa fe jiru laal viidiyoo ta'e takka dhageenye viidiyoo takka mana aslitti dubbatte miira keessa galtee Warri Dubaay jikkaana siin hin amma guyyaa keessan guyyaa geema keetiin dhufeetiin taaptaap si goosise obsimee sabboona obsi guyyaa geema keetiin dhufeetiin taaptaap si goosise natti himatte saafi hin himanne natti. Maasitti nama akkuma nama kamiituu taaptaap godha akkuma nama kamiituu gartee bira dhuftan na bira dhuftan jedheetiin labseetiin hin gartee guyyaa qabadhe geemi. Maan kanii keetii dhufeetiin koofiyaa darban turre. Kanii keetii taaptaap godhan turre. No, ate amma kiyyan dhufne an kee dhufe. Dhufe. Dhufeera kee. Kee dhufeera nan galchin malee dhufeera. Hayya. Yaayee rakkoon qabu. Dhaqii koofiyaa suuraa kaaseera asii ergu amma koofiyaa lama siin kennin yan. Hayyee galatoomi. Amma wanni nu dubbise hayyee galatoomi. Wanni nu dubbise mana aslitti miira keessa galtee akka malee dubbattee sagaleen teessa waraabamtee deemte akka malee. Aboo rabbi sodaadha na gargaarsisa deeyinii namaa sanarraa kafala. Abbaan kiyya amma sa'aa tana keessatti wallaahi nadda waleet aboo wallaahi wayiitu jira cidha wayiitu jira cidha san deemuu qaanfadhee naan jee jette an viidiyoo san gadiin dhiise jeetiin wallaahi garaana nyaattee dhiise gadiin dhiisu viidiyoo kana jee maaliifi galatoom mucaan kanaa waan godhuu qaban jedhin murteessisee galee akka mataa kiyyattu waan godhuuf hin qaba jee viidiyoo sana attuu silaarra deemitee Abbaan geema laalaa ture koy. Abbaan kee geema kee laalaa ture. Haati kiyya laalaa turan abbaan kiyya laalaa turan hundi laalaa turan biyyarra. Laa ilaaha illa gareen. Barbaad viidiyoon dubbata keessa miira keessa si galcha wallaahi viidiyoon dubbata keessa. Wallahi dhuguma abbaan kee dhageeffadhu kaasaafi laal
dhuguma baankee TikTok jala dhufee geema keessan hawwi ilaalaa ture. Wallahi namni ilaalin hin jiru. Namni ilaalin hin jiru. Biyyarra. Ilaha illallah ebade gurba wallahi geemni kage Assalamualaikum salam kalian dan haso jertan jeti nu saya. lubbu numa da geema do alaikum salam majid wait Geema dulu butuh kok. Bar ummati ya gaafa durani nama kan dubbatin jeefan kai sana dhee beete tanaamin ol seenee callise. barati durate Geema dhumallee naas jirti. Okay, Sabi, amma akka hiriyaa tokkotti sagalee sii taanee hamilee teessan deebifnee sii ijaaruu barbaanna. Ati kam jetta? Akka hiriyaa tokkotti. Kaasanumaa fi simbira dhufee yuukaa yoo dandeessan sagalee naa taatanii waan hin harkatti badde suni osoo narraa kafalame ka jedhu yaani haga ammaatti hin dubbanne maaliif garteetiniini huma fedhallee yoo ta'e aniin kun ilma keessanii ilma Oromooti. Namni hundinuu asirratti leencaan galaa. Ani immoo leenca tokkicha dhabee lama dhabee kaasirraa bu'een agartan. Kanaaf wanni kuni homa fedhallee yoo ta'e yooma gartee walitti dhiyeenya biraallee hin qabne akkuma Oromootti akkuma gartee aniin kuni ilma keessanii osoo gartee isinillee akka waan keessanitti fudhattanii geemii jechuun immoo namni waa yaadeetuma taphata rakkoo itti jiru san laaleetuma taphata. Ka biyya Ameerikaa jiru ka biyya adda addaa jiru achirratti gartee waan irraa gafaa jedhame jetteetumaan madaa keessa kee gartee himadheeti waan kana beeki. Namni itti himadheeti hin jiru Ameerikaa hunda guutuu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf haqa isinitti himaa isinii galeemi. Namni narraa hafe maruma malee waa tokko lama jechuu hin dandeenyu yaani wanni isin hubachuu qabdan kanaaf. Leenca tokko arganne ati geema keessan irratti leenca tokko leen arganne ta'a. 95 argadhe 95 birrii doolaara 95. Doolaara 900 guunne. Hin guunne. Yaa saafiqi dhugumaan abbaan kee boo'e yoo si daawwate yoo kijibde malee. Wallahi dhugumaan abbaan kee boo'e. Kanaaf ani waan kijibaalleen dubbadhu hin beeytanii dhaga'i tokkoffaa namni kijiba dubbatuu fi nama kijiba hin dubbanne hin beeytan isinillee. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf an dhugarra du'an nama soba dubbatuu miti. Kanaaf yoo dandeeysan waan garteetiniini hin agartanii. Amma mee uummanni Oromoo bal'aan maal akkasii godhu beektaati. Amma fakkeenyaaf aslii birallee dhayitee warroonni Dubaay kasirraa hafe sanoo maa siin jedhan geemarra deebii qabadhu siin jedhan moo amma fakkeenyaaf biiftuu tana yoo fudhatte laal amma biiftuun mata batte tana yoo fudhatte geema akkuma kee kanatti haala isin akka kee kana miti haala miidiyaan beektu miliyoon biyyi jirti ati immoo saayibootanillee hedduu qabdaa deeggaraa gama tokkootillee sii galtee namni gaafa waan takka deeggarullee faayidaan ni jirti miidhaanis ni jirti. Kan akkasumas naa waddu abalu hin jenneen. Kanaaf amma biiftuun artistiidha. Artistii biyya keessaati. Oromoo tanuma duriif ta'isi. Siyaasaa miidiyaatis hin beektu. Geemii qabattee Oromoon keessaan kadhachuu bare. Itti dhiyaachuu bare. Biyyoon kana osoo hin godhin geemii qabattee guyyaan beellamaa ga'ee osoo leenca takkoon harkatiin miidiyaa irraa buute. Amma sanuma deebisee caalaa nuuree geemni kun isin madaalu jee geema qabeef. Geemni kun geema caalaati. Ncaati kaawwamaan jiru ni beekta caalaa nuure. Giiftaraa miti. Carraaqqataa akaaffata miskiinticha akkuma keetitti siiturra warra magaalaatii ho'i. Baadiyyaa keessaa osoo shirmuu onnee isaatiin faamilii ijoollee walitti qabee leenca tafsiisee guyyaarraa kana bareechise. Kuma 700 moote. Si galtee? Ati imma fakkeenyaaf takka rakkoon qabu warroonni si duuba jiraniif kaatee amtatti sanillee yoo hafan amma maal si qopheessan? Moo akkasumas taafiyyaa immoo akkamuma caalaan godha kanatti abdii qabdaa isaanirraa irra deebitee taphachuuf. Jarri anaaf dadheesi geemiin sun eegen milkooyne akka inni barbaadetti akka inni fedhetti fedhii isaatiin waan isin irratti walii galtanitti waan isin walii galtan in goonaa jedhanii jiru. Siif eenyu? Kanaaf anillee immoo irra hundinuu akkasuma jechaa jira warra amma isin jettanillee jechuudha. Ana amma booda immoo irra deebi'ee geemii fuula namaa dura dhaabadhee akkasitti gartee yoo waan nama aggaatamu hin beekanii. Kanaaf maaliif geemii kan duudaan qabattu kaa dhageeffadhu geemii piroofaayilii soo geemii piroo no ani idimee kiyyatti geemitti hin deebu'an Ustaz mau pengen jual raja. umrii kiyyatti geemitti hin deebu'an
Geemii yoo leenca sii qopheessanii leencaan gala. Assalamu alaikum. Ifam afwan. Wayii ilaalu jira harka koomandi ilaalu jira. Geemii dhageeffadhu. Saafii dhageeffadhu. Geemii kee agendaatti sii goonee xiiqitti sii goonee asii taphsisu uummanni. Faallaa kee yaadatti akka ammaa kanatti. Wallahi. No. Game tinde budisi. Game tinde budisi madai. Game ma game. Ma tu bega ya boleso. Geemii isaan si mari'achiifne hin jeebar. Si mari'achiifne isaan xiqqoollee. Woy. Game osoo jedhanii iyyuu ittiin deebu. Game yoo asliin jedhe malee Ammoo waa'ee geemii ittiin dhiisa. deebu. Ammoo waa'ee geemii dhiisa. Sabboon ammoo waa'ee geemii dhiisa. Sabboon waa'ee geemii bira qote. Amma akka Oromootti Oromoon maal akka ati deeyiniin namaa qarshii meeqaa sirbbate Saafii? Qarshii meeqaa sirbbate? Riyaala meeqa? Yaani birrii miliyoona 3 birrii biyyaatti. Birriin harka asii qabamee himmaa keessa jiru. Birrii namaati. Ati qaama qabdaa biyya Birrii kanatti? miskiinaati. Ati qaama qabdaa? Namoonni wajjin dala hin warri beekan. No, ana rajala dalagaa warroonni an jumlaa itti rakkabu hundi isaanii na beekan ijoolleen arge warroonni jumlaa gugurdaa nurraa fuudhan as keessa jiru mallaqa hisaaba kiyya namni jumlaa tarakkabu akka gurbaa harargee tokkicha manfu'aa jiru kana isa itti rakkabna isa itti rakkaabii kennina yeroo hunda jechuudha isa jumlaa dalagaa jechuudha eenyu nuu hin beekaa jechuudha namni mallaqa torbitti hisaaba kiyya fidu hin jiru isa bira jechuudha. Dhugaan dhugaadha sii galee haqqiin haqa sii galee. Kanaaf namni immoo ani immoo gaafa waan kana wanna jedhu waan kana jalaan hundatti himeeti gafaana godhaa piliis. Xiqquma gafaana godhaati dalagata jira gafaa xiqqishuna godhaati jedhee himadheeti naan milkooyne. Kanaaf gin garuu amma waan asliin jedhu jala deemee durallee isallee ana itti bu'ee inni nan tuyne. Ada faate illee ana itti bu'ee jara kana hundaayyuu anumatu garteetiin saayitii gama tokko qabadhee jara kana miidhaa ture. Har'a immoo jaratti rakkoo sagalee naa ta'an irri guddaan maali wani laphee tiyya fayyise osoo har'a aslii fi asliin natti jal'ise lapheen tiyya wallaa hin fayyi yoona dabruun oolu yoona osoo inni na bira dhaabachuu baate osoo asliin hayisoonaan jechuu baate. Ulfaataadha sii galee. Baay'ee ulfaataadha jireenyi. Baay'ee ulfaataa ture sii galee. Wallaahi miskiina mucaan kun. Wallaahi mucaan kun lubbuun koo ta'e rabbii baasee qasaman billaa. Dabre. Nasbee koo nama jaasliin hagala. Dabre jee. Haayisoo naan jedhee bar haayisoo naan jedhee bar ufitti na fuudhee bar. Ishi amma asli waan kana duba irratti hojjechaa jira irratti dalagaa jira. Ka jechuun ani yaani suni ati akkasitti illee afaan guuttadhee jechuu baadhu waan fedhe dalaga waan ta'eef waan itti amane godha eeggataatuma jira. Inni waan itti amane godha namoota nasbeeti oolchu. Jaalibsa amma Eega hagana na bira dhaabate hoo mana godhan si miidiyaa kanarraa jaalibsa amma rakkoo takkaa jira. Laal jaalibsa waan tokko jira. Siistama miidiyaa kana osoo hin beekne ijoolleen ta'e amma raguudhaan waan deeggaranii fi waan hin deeggarree gaddan baafatu. Siistama miidiyaatii fi haala miidiyaa kana osoo hin beekne waan takkatti seenan. Si galtee? Geemiin asirraa gursum takkaa yaadadhe. Geemii saafii sani gaafa geemii duraa tokko. Awas apa ye wallahi miskin dicari ye wallahi. Awas apa atiin kun illee tika alaadha wallahi billahi takka takka gisee takka takka abar. Wallahi wal dura na da wal. Wanje wal itu muda ye sabi. Itu muda. Waan san qobleetiin gaafa innis agasii aslii gubbadde bee boo'u yaa rabbii jedhiifa manaa godhe jee rabbii kadhadhe wallahi billahi hoggaan saafii bakka qobantiin godhu maa qoblan. Maaliin qoblani beekta akkan hundee bari awoo qaallittiin teelegiraama keessatti yaa jara wanni godhate jirti jee mucaanis akkasa du'a mucaanis du'a bar.
Boodarra khalaas amma kana waraabbataa deema ka waraabbatan kana. Saafin dubarra waan jee gartee jaalibsa. Mucaan nama jabaa fi duudha beetanii uummanni miira keessan gahe. Mucaa rifatan jee maartichaaf. Saafiin silaa bar saafi wanta gongorte si himu geema keetii irratti hoggaanii fi geemni kee dhumu san ati miira keessa galuu qabda malee geema san alakki amma wayii sii goona lafa naa godhan jetteeti uummata baalarra cabsitedha. Uummata baalarra cabsiteeti Oromoo caartee miira keessa galtellee miira keessaa baafteeti. Silaa uummanni eega waliin tahin akka ati jette san eega waliin mari'atin waan lafa naaf godhan waan keessaan naan godhan jette san eega waliin tahin akkas jechuun qabdu. Sigalee takka laayifii kee gachufatteeti waan sana haasa'uu jibbitaani laayifii kee gachufatteetuma hirriba keetti hoftu ganama kaatee mana barattee dubbatta dubbachuun qabdu waan san silaa moomuu kee gardeemi sirraafuu kee gardeemi laayifii mataa gubbaa hoodho jettaan cufiinsa ganama mana banatteeti miira keessa galtee waan sammuun teessi dubbadhu sin jettee duuluu barbaadanii bara akkasii rakkoo ilaa rakkoon waan san jedheef amma isin akkuma gadduu ta'in nama tokkorra duuluu barbaadan namni na abdachiise nama baay'eedha waan ta'eef tokko lama miti waan ta'eef nama tokkicha san afaanii qabatanii akka hin deemtan hin barbaadan. Namni suni waan an barbaadu Saafii nuti waan ati feene hin dubbannu amma nuti taphattu waan dabre raasane malee nama ati tokkoon feene hin tuynu sanii miti. Geema kee nama 27 na qabsiiseetti namni 27 silaasee tapsiisee bar leenci 27 toophii mubaarak hundaa ol taphattaa barsila nama 27 geemii nama hin qabsiisu. Namuma lama sadii geemii nama qabsiisu. Akka yaadaatti akka yaadne dhugaa dubbachuu fi akka yaadame akka yaadne sabdadhe waan guddaa ture yoo haqa dubbanne waan nama qalbii namaa anna cabse maal eegasi yaani eeganuu akkas jedhee bu'ee dhufanii keessaan na jajjabeessuu dhabutti qomiira keessa na galchisii galee akkasitti gabbee imimmaan hin buusan namni tokko eegaati adaba goote adaba eega qabde namatti jechuu eega jette namni hundi sun dhufee abshir bakka waan akkasiisan sirraa shafannanaan jechuu qaba ture malee namni hundi anuma callisee anaa qalbiin koo ikko bar wanni ani ta'e bar akka waliigalaatti namoonni natti dhiyaatan biyyarraa hundi isaanii wal ga'anii taa'anii jechuu. Abbaa kee maaltu boojjisee guyyaa shaashamannee oolanii jechuudha. Madrasaa wanna ijaarsan oolanii koonsartii nan jallee madrasaa sanii beeki.